Harka fune akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo oduu qabanne dhihanneerraa oduu harraa waliin an abdii fiixeeti. Naannoo Oromiyaa keessatti hojjetoonni mootummaa fi dhaabbileen baajeta mootummaatiin bulan waajjiraalee fi biiroolee naannichaa keessaa walitti dhufan 3,000 ol ta'anii fi leenjii adda addaa kennamaa jiraachuun beekame. Kaayyoon leenjii sana paartiin amma biyya bulchaa jiru waggoottan darban misooma ariifataa waan finneef gara fuula duraas kan biyya kana hoogganuu danda'u nu qofaa jechuun akka barsiisaa jiran barreessaan paartii Koongirasii Federaalistii Oromoo Obbo Baqqalaa Nagaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himani. Alamaayyoo Qannaa gabaasa dabalataa qaba. Barreessaan paartii Koongirasii Federaalistii Oromoo Obbo Baqqalaa Nagaa akka himanitti leenjiin hojjettoota mootummaaf kennamaa jiru kun toora tooraan kan kennamaa jiru ta'uu himanii kaayyoon isaa paartiin amma biyya bulchaa jiru waggoota 30 dhufan sirni bulchiinsa isaa akka itti fufu barsiisuudha jedhan. Yeroo biyyattiin filannoo biyyaalessaa filachuuf qophaa'aa jirtu kanatti maaliif waggootan 30 dhufan biyya bulchina jedhanii akka barsiisan ifamiti jedhu Obbo Baqqalaan. Hojjetaa mootummaati. Hojjetaa mootummaa bakka haalli jiran keessa kutaa kutaadhaan leenjisu akkuma barattoota leenjisan sana gargar kutanii tartiibumaan leenjisaa jiru. Ammaas warra kubbaaniyyaa adda addaa kubbaaniyyaa mootummaa wajjin wal qabataa jiran jarafaa leenjisaa jiru. Warri hojjetaa mootummaa baay'eedha amma kan leenji'aa jiran gabajira mootummaatti warra socho'anuu gootan dhufanitti misooma keenya itti fufnee. Biyyattii sana rakkina keessaa kan baasu nu duwwaadhaanumatu itti fufaa jedhanii murteeffatanii dhugaasaa karaa biraa immoo filannoo deemsifnaa jedhu. Maali kun faallaa dhuuti dubbii faallaadha. Karaa biraatiin barsiisota yuunivarsiitii naaf hin piroofeesarootatti naaf barakkati faana keemaa hin jedhee misooma amma jiru kana adeemsisuu kan danda'u nu duwwaadhaa jedhe. Erga kana ta'ee maa rakkatu maa nu rakkisu akkanumaan maa rakkata sabni maa rakkata maa horiin biyyattii sana akkanumaan lafatti dhangala'a. Amma waaqayyo isaanii kenne ta'anii amma barbaadanii ofuma isaaniitiin gosa ta'anii itti adeemuudhaaf hoo kaayyeffatanii karaa bukkee kanaan immoo maaliif waa'ee filannoo nuttaasa'u filannoo jedhanii filannoo walaba filannoo dimokiraatawaa eenyuun gowwomsuudhaaf kana. Obbo Baqqalaa Nagaa akka jedhanitti mootummaan Itoophiyaa wabii midhaan nyaataa lammiilee kabachiifnaan uummanni gaaffii dimokiraasii nuun gaafatu jedhee amanaa jedhan. Waan ofii isaaniitii afaan isaaniitii dubbatan irraa waan barreessan irraa ammoo kanu. Mootummaa dimokiraatawaa miti nuyi mootummaa abbaa irreeti namni kun dimokiraasii otoo hin ta'in dura nyaata nyaachifnee midhaan kenninaa fi midhaan kenninaaniif immoo dimokiraasii namas barbaachisaa miti isa guutuudhaaf waggaa 30-40 sarara teenyee akka barbaanne goonaa gara jedhutti adeemu fakkaata malee maayinni isaan dimokiraatawaa ta'a jennee tamannee miti kan hojjetaa jiru. Kanaaf wanti isaan jedhanu faallaa dimokiraasiiti wanti isaan haasa'an. Misooma finneerraa misooma kana manuu barbaachisu dimokiraasii miti yaada jedhu qabu akka walii galaatti hin darbu keessi dubbii isaanii kanuma. Misoonni immoo amma isaan nu finnee nu malee namni biraa misooma kana itti fufuu hin danda'u inni isaan jedhan immoo isuma bara darbe barootan darban keessa agarre beelaan namni rakkataa jiruudha bo'eeyyii ta'ee namni rakkataa jira horichi bituu dadhabee duri midhaan dur bitamu. Har'a eessaaf eessa ta'eera gatiinsaa qotee bulaa wanti inni bitatu fagoodha gatiinsaa kana kanaan egaa qaala'uu gatiitiin rakkinaan iyyumaan beelaan inni isaanii misooma jedhan dhugaa kanaan dura daddaballee akka baasni isaanitti siqanii jiran waa hunda harkaan qabatanii sooromaniiru dhuguma. Kana malee karaa biraatiin ala laallee jennu misoomichi finne jedhan kanarraa iyyuu sabni keenya faayidaa waa tokko iyyuu waan argate hin qabu. Amma qotee bulaa oo agartee jette gatii xaa'oo kan inni kaffalu eessaa feessa otuu xaa'oonni hin barbaadin dirqamaan kubbaaniyyaa isaaniitiin xaa'ootti kennanii idaasa ammoonni oomishee kaffaluu dadhabu immoo qotiyyoo isaa gurgursiisanii akka inni kaffalu godhu. Amma xinnoo immoo yeroo filannoon immoo ala ga'u iddoo tokko tokkotti iyyeeyyiidhaaf akkanumaan ilaallee madaabaraa kennan jedhanii warra. Miseensa isaanii ta'anii fi madabaraa wanni godhanii kennaa jiru. Biyyi tokko guddatte kan jedhamu mirgi lammiilee yoo eegame olaantummaan seeraa yoo kabajamee fi misooma biyyattii irraa hunduu yoo walqixa fayyadamaa ta'edha kan jedhan Obbo Baqqalaan nyaata dura mirgi lubbuun jiraachuu fi yaada ofii walabaan ibsachuu akka dursu dubbatu. Dubbiin inni guddaan walabummaan waama hundumaaf bu'uura namaati. Nama walaba ta'ee yaaduu danda'u nama walaba ta'ee fedhii isaatiin socho'ee hojjetee. Waa yaada isaa ibsachuu danda'utu iyyuu misooma fiduu danda'a. Sabni Itoophiyaa haala amma jiru kanaan walaba ta'ee of ijaaree waan barbaade haasa'uu hin danda'u. Maqaa adda addaatiin gara karchalleetti oofama maatiinsaa mannisaa qe'eensaa diigamee manca'a. Inni isaan jedhafu inni nu barbaannu garaagara. Ana mataa kooti
nyata dura bilisumman barbada nyata dura wala bumman barbada nam ni kanis kan barbada adunya ni simmo kam mirkena fate jere buuri sera kabesa ta buuri la famu saba bua saba ken mudando kan ni fu dando demokrasi kan fu dando wala bumman presi wala bumman nama ufa of yaru ha saun yada fi ifsachun mu ire of mata of ti murte pachu bakka injirati taba taba asaduma nama ankosu da male ku dugati wa miti garu yesa yesi buddenya te jennani namirakate minanya te jenna wanti bara malwar baki san jiranu demokrasi malwar baki sa worri jiranu waru masani wajini nu agure chawa sammacha jiru dura isa otum mo wan sorom sanu te gari da bara bara nakka garutti nammi soro manju namota murasa sane tisi kan soro majira male oke kan onda kan jaru kani daldalu kambi alatin yafidu kam ya gurguru kambitu bakki sane tingali ninjiru waru sane tisi kun wa hunda ofin ufatani to atani soro majiru dugu Filannoo biyyaalessaa Itoophiyaan bara kana filattuuf paartilee hundaaf dirreen siyaasaa mijachuu akka qabuu fi paartileen biyya alaa jiranillee waa'een biyya isaanii waan isaanii ilaallatuuf haalli mijachuu fi akka qabu paartii biyya bulchaa jiru akka gaafatanillee himaniiru. Waa'ee filannoo haasofnu waan gaafanni qabna. Dirreen siyaasaa hundaaf mijataa ta'uu qaba. Mootummaan warra biyya keessaas warra biyya alaas waa'een biyya isaanii isaan gashaati marii banee hordi filannoo jijjiirree. Olaantummaa seeraa kabachiisne mirga namummaa kabachiisne haala siyaasaa haa dirree siyaasaa mijeessine taajjabnoonni addunyaa warra bara darbe gabaasa isaan kennan sana hunda irratti mari'anne haala fooyya'aa ta'u lafa kaa'achuudhaaf biyyattiidhaaf isin kunis kan tolu mariidhaa mariitti dhaadhaa jenneerra isaan maaltu nu rakkisee jechaa jiru nu immoo gaaffii keenya kana hin dhaabnu ammayyuu. Ibsa jennoo baasuudhaaf yookaan press conference kennuudhaaf akka madrakitti murteessineerraa paartilee warri kaanis dubbii kana irratti waan hirmatanu fakkaatu kanaaf mootummaan asattamaan marii godhee haala dhiyeessine sanaan jijjiirraan godhu taanaan saba keenyaa wajjin tokko taane akka haalli isaa jijjiiramu dhiibbaa godhamuu qabu hunda karaa nagaatiin hin goona jenna. Mootummaan Itoophiyaa saba bal'aa biyyattii kan ta'e uummata Oromoo irratti fuulleffachuun dararaa fi hiraarsa daangaa hin qabne irraan ga'aatti jira jedha maddi oduu Aljaziiraa gabaasa Amnistii Intarnaashinaal tibba kana baase waabeffachuun. Dr. Awwal Qaasim ammoo gaaffiif deebii madda oduu BBC waliin taasisaniin gabaasaan Amnistii Intarnaashinaal baase gabaasa guutuu miti dararaa ajjeechaa fi hiraarsi waggoota 20 darban uummata Oromoo irraan ga'aatti jiru daran kanarra hamaadha jedhani akka taanutti. But according to Amnesty International, the Ethiopian government has been arresting, torturing and killing thousands of Oromos. One of those who spoke to Amnesty was a student who we will call Derege. He fled Ethiopia after he was arrested for the fifth time since the age of 14. Waggoota sadan darban bara 2011 irraa jalqabee hanga ammaatti mootummaan Itoophiyaa dararaa fi hiraarsa daangaa hin qabne uummata Oromoo irraan ga'aatti jira jechuun maddi oduu BBC gabaasa Amnesty International baase irratti hundaa'uun keessummoota dubbisee jira. Juliyaar Marshaal qopheessaan raadiyoo BBC dargaggoo Darajee nama mootummaan Itoophiyaa dararaa adda addaa irraan ga'aa turee fi Amnesty International kan gabaasa isaa keessatti ere dubbisee ture. Darajeen umurii isaa ganna 14 irraa kaasee mana hidhaa Itoophiyaa Maayikal Aawwii jedhamu keessatti dararaa hamaa argaa ture. Mana barumsaatii ukkaamsanii na fuudhanii deemanii jedha. Ji'oottan 8 mootummaan Itoophiyaa mana hidhaa Maayikal Aawwii keessatti ukkaamsee na dararaa ture. Maatiin koo bakka hin jiru hin beekanii na barbaadaa turanii jedha Darajeen. They start asking us about the things which we don't know. You are a member of Oromo Liberation Front. You are the one who protest the violence. And my parents didn't know that where I am for all these months. Because I'm kidnapped when I'm in the university at midnight and no one knows where I am.
kan darajjeen hidhame mana lafaa jalatti akka inni jedhutti bakkichi baay'ee diilallaa mana diilallaa sana keessatti bishaan cabbii keessa sa'atii tokkoof na tursu giddu gidduutti mataa koo qabanii hagan afuura baafachuun natti ulfaatutti bishaanicha keessa na cuubu gaaffii hedduu na gaafatanii yoon callisu dubbadhu jedhanii bishaan sana keessatti na rukutu gaaffii ani deebii hin qabneef yoo na gaafatan kanan jechuu danda'u waa tokko innis maaloo afuuran baafadhaa jechuu qofa. Your legs are tied together and your head's down on the ground and they pour the water and your mouth is closed. They ask you a question and you want to say something, you show your finger and they stop, they pour the water, then I told them I want to breathe. Yoo hafuurri na cituu ga'u achi keessaa na baasanii ulee gurraacha sibiilaatiin na reebu amma harki koo bitaan cabaadha. Reebicha sanarraan kan ka hin hojjetu jedha darajjeen. It keep biting and slapping into my left hand by that black stick. It is very strong stick, inside is metal and my left hand is broken. Mana murtiitti na dhiyeessaa yoon jedhu poolisiinis manni murtiis abbaan murtiis nudha si oolchuufis ta'e si hambisu lubbuun kee nu harka jirtiinaan jedhan yeroo kan abdiin kutadhee jedha darajjeen. I stayed there for more than 1 hour. And I lost my mind. I supposed to be in the court. Whether I am innocent or I am guilty, the court is who decide. I stayed there for many months for nothing. Then they said that we are the police, we are the court, we are the judge, and even we are your God. If you want, we kill you. If you want, you are survive. We are everything. Just I am hopeless now. Dr. Awal Qasim ogeessa seeraati dhimmoota mirga namoomaa ilaallatan irrattis ni hojjetu. Dr. Awal akka jedhanitti gabaasi Amnesty International baase kun qabatamaatti gocha mootummaan Itoophiyaa uummata Oromoo irraan ga'aatti jiru waliin kan madaallu yoo taate gabaasa guutuu miti jechuun BBC'tti himani. I'm actually not surprised. I actually don't believe the report reflects the true scale of the repression and imprisonment that the Oromo people go through. While this is nothing new, this has been ongoing for the last 20 years. In most cases, the kinds of repression that the government practices within Oromia is not reported, but this is not really a report that actually reflects the true scale and extent of the violations and the imprisonment that goes on in Oromia. Akka Dr. Awwal Qasim Juliar Marshallitti himanitti waggoota sadan kana sababaan mootummaan Itoophiyaa dararaa daangaa hin qabne uummata Oromoo irraan ga'aatti jiruuf uummati Oromoo yeroo kam caalaattuu dammaqee biyya keessaas ta'e biyya alaatti gama marsaa hawaasummaa wal quunnamee waliin miidhaa mootummaan sun uummata Oromoo irraan ga'aatti jiru saaxiluutu mootummaa sana mufachiise natti fakkaataa jedhan. Keessumaa waggaa tokkoon as dhimma babal'ina magaalaa Finfinnee wal qabatee gocha mootummaan murtoo Oromoota qeesaanirraa buqqaasuuf murteesse sun akka malee mormii waan kaaseef mootummaan mormii sana ukkaamsuuf jecha dararaa fi hiraarsama uummata Oromoo irraan ga'aatti ture dachaan dabalee jira jedhan. In my view, there is definitely an upsurge in Oromo nationalism over the course of the last 2-3 years because of, I think, some of the resources that social media offers nowadays. There is, I think, flow of information between activists in the West and Oromos on the ground. And there are a few things that has happened over the course of the last 1 year or so where people actually took out to the street to protest against some of the practices of the government, including, for example, the government's decision to expand the city of Addis to the neighboring Oromia region. So that accounts for part of the heightening of tension at the moment. Maddi oduu Al Jazeeraa gama isaatiin weellistooti Oromoo barreessitooti isaan walaloo barreessan mootummaa biyya bulchaa jiru qeeqxu jechuun hidhamu barattooti yuunivarsitii huccuu aadaa Oromoo seeraan ala beeksiftu beekannoo mootummaan alas hiriira baataniittu sababaa jedhuun akka Oromooti hedduun mana hidhaa jiran gabaasee baatii eebilaa keessas barattooti Oromoo hedduun akka ajjeesaman eeree jira Al Jazeeraan. Dhimma fayyaa irratti qorannoo yeroo dhiyoo magaalaa Finfinnee keessatti taasifameen jiraattonni magaalattii dhibbantaa 6 ol dhibee sukkaaraa kan qaban ta'uun beekame. Dhukkubni sukkaaraa magaalaa keessatti kan heddummaatu uummati magaalaa jiraatu sochii qaamaa gahaa waan hin gooneef akka ta'e Dr. Abdul Samad Mahammad Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himani. Lalisee Kaasaa'uun gabaasa dabalataa qabdi.
Presidenti Waldaa Dhukkuba Sukkaaraa Itoophiyaa fi Afrikaa kan ta'an Dr. Ahmed Raja akka jedhanitti Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa kana dhukkubsattoonni dhibee sukkaaraa miiliyoona 5 kan siqan ta'uu gaazexaa riippoortariif himan. Itoophiyaa keessatti lammiilee miiliyoona 5 dhukkubichaan qabaman keessaa miiliyoona 2,900 kan ta'an dhukkuba sukkaaraa sadarkaa jalqabaan kan dhiphatan yoo ta'u miiliyoona 1,900 ammoo dhukkubsattoota dhukkubichaati. Itoophiyaa keessatti bara 2011 qofaa lammiileen 35 ta'an dhukkuba sukkaaraan lubbuun isaanii darbuu Dr. Ahmed Raajaa dubbataniiru. Qorannoo qaamolee hawaasaa adda addaa irratti taasifameen namoonni umurii waggaa 45 hanga 54 ta'an irratti dhibeen kun bal'inaan kan argamu yoo ta'u kanneen keessaa namoota garmalee furdina qaamaa qabanii fi sochii qaamaa hin hojjenne irratti bal'inaan kan mul'atu ta'us ibsaniiru. Dhimma kana ilaalchisuun Ameerikaa magaalaa Minneapolis kan jiraatan Dr. Abdul Samad Mahammad dubbisnee turre. Dr. Abdul Samad Mahammad akka jedhanitti ka'umsi dhibee dhukkuba sukkaaraa qabatamaan kan hin beekamne ta'uu ibsuun dhibeen kun sanyiin darbuu akka danda'u fi dhalootaan illee daa'imman irratti kan mul'atu ta'uu dubbataniiru. Waan inni irraa dhufu kana namni beeku hin jiru. Kanaafuu dhukkubni kun immoo maal namatti fidaa yaada jiruu fi bifa waliigalaatiin dhukkubni kun dhukkuba sukkaaraa ta'uusaa jechuun kaarboohaayidireet waan jaaniin waan sukkaraa fi sukkararraa tolfamu daakuu dadhabuudhaan qaama keessatti ilmi namaa kun sababa sukkari kun ol ka'uu kanarraa rakkachuu isaatiin wanni barbaachisu godhamuu danda'uu isaatiin kana. Uummanni haala kamiin dhibee kana ofirraa ittisuu danda'a jennee gaaffii Dr. Abdul Samad Mahammadiin gaafanneefis akkas jedhu. Sukkarri kun to'annoo qaba. To'annoo qaamaan yookiinis waaqaan kan nameef jira. Wanni waaqni kanneef qaama keessatti insuliin jedhaniiti hormoona tokko jira. Hormoonni kun sukkarri kun akka sirriitti qajeellootti qaama keessatti to'atamu. Murtiin kan namtee fi ajajnillee kan namee fi ittiin hojjechaa jira. Yoo insuliinni kun xiqqaate sukkara kana to'achuun nama dhibaa jechuudha. Bifa lama jennee jirra. Tokko yooti qaamni sagalee sukkarri xiqqaate jechuu dhaga'uu dhabe sukkara qaama keessa jiru kana yoo gubne gubuu jechuun ittiin tajaajilamu. Yoo dubbannu inarjii yookiinis humnaan dubbanna humni kun immoo kaarboohaayidireet dha dhufa. Kaarboohaayidireet kun immoo akkamitti gubamuu danda'a jechu. Kana hundarraa kaanee sochii qaamaa gochuu, taa'uu dhabuu, inuma sossoonaa jennee sossoo'uu danda'u umriillee yoo nu itti ibsa. Baqattooti Sudaan kibbaa kanneen wal waraansa biyyattiirraa dhiyeessanii mooraa baqataa kan Itoophiyaa naannoo Gambeellaa Leechoor jedhamu keessa jiraatan 10,000 rooba tureen lolaa hamaaf erga saaxilamaniin booda gargaarsa tokko malee rakkachaatti jiru jechuun The Guardian gabaase. Akka The Guardian jedhutti dubartoonni baay'een daa'imman xixiqqaa qabatanii wal waraansa Sudaan kibbaarraa dhiyeessan kunneen yeroo ammaa bokkaa hamaa roobaa jiruun walqabatee balaa lolaa akka tasaa mooraa baqaa sana mudaterraa dhiyeessanii lafatti goran dhabanii daa'imman waliin rakkoo guddaaf saaxilamanii jiru jedha. Baqattoonni kun akka jedhanitti sababa lolaa sanarraan kan ka'e bookee busaatiin rakkachaatti jiru. Roobni roobe waan akka malee daandii balleesseef jecha dhaabbileen gargaarsaa yeroodhaan dhaqqabuu fi hin dandeenye jedha The Guardian. Tumsi OMNiif godhamu ammallee cimeetti fufuu qaba. Hawaasni keenya kan magaalaa Atlaantaa jiraatan gaafa sadaasa 8 bara 2014 OMN maallaqaan tumsuuf soneeffachaa jiru. Koreen qophii kanaas Oromootaa fi firoottan Oromoo Atlaantaa jiraataniif waamicha godhaa jira. Qophiin tumsa OMN gaafa sadaasa 8 bara 2014 waaree booda sa'a 3 irratti iddoo 6202 Memorial Drive Stone Mountain Georgia 30083 taasifama. Kottaa hirmaadhaa. Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin utubuun eeboo odeeffannoo hawaasa keenyaa baasuudha. Irkoon keenya hawaasa keenya miidiyaa keessan OMN tumsa. Damee qindeessituu gargaarsa uummataa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork.
Biya Burkina Faso ti karora presidentin biyicha Blaise Compaore yero shanafa filatamuf tattafatan falmun hirira mormi magala Wagadugu kesatti bahani akka gabasni BBC jedutti falmitonni kunnen parlama biyatti ibiddani yoguban motumman ammo televisione biyatti fi teso tiyara guddicha cufera alamayo kanna gabasa dabalata qaba Akka BBC'n magala guddo Burkina Faso Wagadugu ragabasetti falmitonni President Blaise Compaore hirira mormi cimaa qopheessuun manneen mallattoo abbaa irrummaa Presidenticha mul'isan jedhan ibiddaan barbadeessaa jiru. Tarkaanfii mormitoonni kun fudhatanin paarlaamaan biyyattii yoo gubatu bulchiinsi magaalaa Wagadugu fi waajjirri guddichi paartii biyya bulchuullee ibiddaan manca'eera. Yeroo ammaa kana uummanni hedduun gara masaraa Presidentichaatti didichaa jiru jedha gabaasni BBC magaalaa guddo Burkina Faso ra nuka kabajiru. President Blaise Compaore filanno dufuf dorgomuf hera biyatti foyesuf charraka turan. Kanafu parlama biyatti kanera biyatti gedderuf kopae ture gubun herirtonni kannen areisani ipsatani jiru. Herira kanaratti hanga ammati polisin biyatti namota shaniyo ajjesu akka BBC ngabaset falmi President Blaise Compaore kunnaman kesa kanamma kun isa hamaada jedameram yero magalle Wagadugu falmirra fa majirtu kanatti gazetestonni wajira ministera itisabiyetti duratti waltiqabamun ibsamotum madage fachuf qoppa ajran duratan gare falmitota obzavrin diabere warani biyetti gama ummata dabachun sena akadalagan huamicha humnetisabiyetti fkodanirum hanga matti achibuten president place compaore yo mb kamnes Haata umale kara tora Twitter isaani gadi bahun umanni akadubbi kana qabane su gafataniru. President Compaore fonkolcha motumma bara 1987 gochun president biyatti ummata biratti jaalataman Thomas Sankara ajjesun ango qabatan. Thomas Sankara afaanota biyatti gurguddolam afaan Mosifi Julara jechota lama walitti fidun maqa biyatti Upper Voltara gara Burkina Faso jedhutti geeddaran. Burkina Faso jechuun biyya ummata dhugaa jechuudha. President Blaise Compaore fonkolcha bara 1987 booda filannoo yeroo afur geggeessuun haala wal falmiisa Sisateen muaddeera jechuun labsachaa turu BBC gabaasee jira. Burkina Fason biyyoota ulaa galaanaa hin qabne kan Afrikaa dhihaatti argaman keessaa tokko yommuu taatu uummata miliyoona 17 keessa jiraata jechuun BBC gabaasee jira. Miidiyaa keessan tumsuun cimeetti fufuu qabaa jedha dabiin qindeessituu gargaarsa uummataa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork. Hawaasa keenya dheebuu odeeffannoo baasuun akka danda'amuuf tumsi keessan daran cimuu qabaa. OMN mallaqaan akka tumsanis Oromootaa fi firoottan Oromoof waamichi godhamutti fufee jira. Hawaasa Oromoo kutaalee biyyaa Columbus, Ohio, Kentucky, Chicago, Indiana fi Michigan jiraattaniif gaafa sadaasa lama bara 2014 qophii tumsa OMNiif qindaa'irraa akka qooda fudhattan waamichi isiniif dhiyaateera. Kanumaafis warri Columbus, Ohio, Kentucky, Chicago, Indiana fi Michigan qophii tumsa OMN kanaaf waaree booda saala marratti iddoo 803 Barnes Road, Columbus, Ohio 43226 jedhamutti affeeramtanittu. Irkoon keenya hawaasa keenya koottaa miidiyaa keessan OMN tumsa damee qindeessituu gargaarsa uummataa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork. Egan daawwattoota keenya oduun harraaf jenne kanuma ture gama kootiin nagaatti.